أي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم جرتو بولي وانكو نجيني كي يبقى جرتن تسين هاكا كاوو من دانا ديكو إبسا وإي إبسا سراتي بري فمن أيو تنتالان سياسة جوار محمد جراتو تا بيه كيسا جرانوف أكما بيه كامو أغران نيتوركي يوكان انترنتا يرور أيرو تموتو ما إثيوبيا دينا كاراواتو ني بيه كاما وانتا كان غرو كالتي كمين أمني كيني جلا برارة مدندا كان جرامو داف ملي توك أسراتي بري فمي تجرا Interneti mobile irratti fayyadamuuf malli argamee jiraydha. Akkas godhanii qeeroon siitiin more network, mobile network, access network neem harka mirga irra kan jirtu plus kaasuun kan jedhu tokko neem kan jedhu iti waa babarreessu APNs iti waa proxy 1024.389.211 portii 9028 authentication PABI or CHAP kan jedhu guutuu kana booda qeerroon mirgaan galtee mobaayila jaamtii biyya lafarraanu sanaan fayyadamaa jira ammaan kana jedhee ibsa baaseeta jira kallattii kamiin seenuu dandeenya kan jedhamuudhaaf akkasuma viidiyoo kana akka daawunlood godhanii ibsa ittiin obboleewwan kee biyya keessatti argaman itti tajaajilamaniif anni bilbila android samsung irratti isin agarsiisuufin jedha siitiinga bakka jedhutti buutu siitiingii keessan erga seentanii booda dayireektilii eessa deemtu more network kan jedhu jira isatti erga buutanii booda default message kan jedhu jira printing kan jedhu jira mobile network kan jedhu jira VPN kan jedhu jira isa keessa mobile network kan jedhu ishee kanatti buutu jechuudha erga isheetti buutanii booda tokkoffaarratti kan jiru mobile data dha isa osoo hin ta'in itti aanee kan jiru access point name kan jedhu ishee kana jechuudha erga isheetti buutanii booda mallattoon ida'uu qarqara harka mirgaa bilbilaa irratti argamtu kanatti tuqaaftu san booda name kan jedhu jira neem bakka jedhu kanarratti iitii waa babarreessitu iitii waab amboodha seedii godhattu APN bakka jedhu itti aansitu isas akkuma sana iitii waab bettanii barreessitu iitii waab okey san booda prooksii kan jettu jirti prooksii kan jettu 1,189,211 okey jedhatanii itti buutu poortu bakka jettu kanatti itti aansitu achi booda 9,028 okey itti tuqaaftu san booda gadi sorortu yeroo gadi sorortan authentication type kan jedhu jira isa akka feetaniidha yoo barbaadan paabi irra kaadha yoo barbaadan chaap irra kaadha nani irra kaadha callisaatiis hin jechuudha rakkoo hin qabumne lammeenuu hin dalagawanna ta'edhaaf san booda seevii godhattu harka keessan bihaar kan jirtu bilbila ishee kanatti jechuudha kunu ashirra kan jirtu gajjallee kanatti erga buutanii booda seevii godhattu san booda mallattoo kan harkaan jibaafidhaa bakka kana jechuudha bakka kana irra jechuu qabdu jechuudha bakkatti kana bakka mallattoo magariisa jechuu kana jechuudha san booda akka sanatti taa'ee jira daataan keessan inni deeglii isinii dhufuudhaaf dhiisuu baatus yeroo muraasa eegatanii turte hamma laawancha ta'utti xiqqoo yeroo fudhata oofisaa tasgabbaa'aa gatii bilisa ta'een haala ni intarneetii mijaawwatan isinii dalaguu danda'a akka sanaanitti fayyadaman jedha ulfaataa galatoomaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.